Har'a bakkeetti argamnu Harargee Bahaa ganda Gursum magaalaa Funyaan biraatti argamna. Wanni har'a asitti argamneef, wanni har'a asii waliin nu qabee gammachuu makiinaa sheeka sheekootaa, sheeka keenya abbaa kiyya Sheekh Muusaa Su'aalaa, gammachuu makiinaa isaatii asii waliin nu qabee. Makiinaan isaa akkitti argamte, akkitti hundooyte, ijoolleen teenya alaa fi keessa jirtu, sheenni keenya guddaan kuni guyyaa meeqa biyya keessaa deemee bakka halaalaatti waan barsiisuuf jecha lafa deemuun qabu. Makiinaan isaa hogguu amatuu kadhatamuun qabdu. Sheekaaf makiinaa yoo binne haraamii jedhanii ijoolleen onnatanii onnee dhaban, sombaan nama dutaa. Ijoolleen Riyaad dura asii obboleessi keenya Sheekh Jamaal Haji Yusuf qilleensa irratti ka'ee makiinaa sheekaa godhu qabna inni jennaan, kunilleen bakka yaadne nu ga'uu dhabde. Ijoolleen Riyaad ammoo sheeka nuun gayaa jaan, akkasuma sheeka nuun gayaa mee hogguu takkaa dhufuu jaan. Akkasi sheenni ka'ee magaalaa Riyaad hogguu dhaqee ijoollee teenya ziyaaree, ijoolleen achumatti sheeka makiinaa keessa keessee achi fiidiyoo nutti agarsiiftee guyyaa sun irraa gammanne. Allahu akbar! Har'a ijoollee saniif hin du'aa godhaa. Bani harka mee gara Rabbiitti moo bismilla jaa, bismilla jettee. Yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, ijoollee Riyaad keessa jirtu ta sheeka keenya makiinaa kana badhaafte, makiinaan kun as dhaabbatti, ijoollee san oliin Rabbi haa deemu. Ijoolleen teenya ta Riyaad keessa jirtu ta sheekaaf makiinaa badhaasa goote ooluma. Ijoolleen teenya ta biyya alaa jirtu hundi ooluma. Haasinnisaa haasinni isaanii. Allahumma amiin, yaa Rabbi amiin. Achirraa ka'ee nama hulaa banee akka makiinaan as seentu godhe, akkatti qaraxamtu godhe, innilleen ooluma jiime. Haasinni nama sanii akkasumatti ammas akka makiinaan tun itti qaraxamtu namuu ganda gandatti galee qarshii ganda keessa jirtu funaanee waliin fiduudhaan warri deeggarsa ta'e hundinuu ooluma jiime. Haasinni isaanii. Sheenni keenya warri Finfinnee fi alarraa dhufee qulfii sheekaa harka kaa'ee, qulfii diinii dunyaa harka kaa'ee ooluma. Haasinni isaanii. Sheenni keenya ka qulfii fudhate qulfiin diinii duniyaatti haa taatu. Banadhu harka lameen, amiin. Qulfiin diinii duniyaa sheeka keenya bira haa teessu. Sheeka keenya umrii isaa hammammaa duraarra dachaan dabalee Rabbi nu haa jiraachisu. Nama har'a sheeka keenya gammade malaayikaan rahmataa isa haa simattu. Amiin. Warreen har'a makiinaa sheekaa ajjabee dhufe, makiinoota kana yaa Rabbi isaan milkeessi. Makiinoota Harar irraa ka'e makiinaa sheekaa bareechaa dhufe, Rabbi isaan haa bareechu. Dalagaa isaanii Rabbi isaan haa bareechu. Tokko waziirii, lammaffaan Haaji Abdi, sadaffaan Jamaaluddiinidha. Jara sadeenuu Rabbi oliin haa deemu. Waziira kije osoo makiinaan hin dhufin Ayyee. litira 3000. 2000. 3000. 2000. 3000. 3000. Allahu akbar! Allahu akbar! Obboleessi keenya waziir akka jee makiinaa sheekaa litira 3000 gaasa. Maaddiyaa Bombaas. Maaddiyaa Bombaas achuma goreetti qicachuu malee akka isheen maallaqa hin kafalle walabatti haa naqatu. Allahu akbar! Ooluma ji. Ooluma! Obbo Waziir. Maallaqa Maallaqatti 270,070. Allahu akbar! Allahu akbar! Aboo bishaan jannataa Rabbi haa obaasu. Amiin! Maaddiyaa isaa ka wal dhadhale Rabbi haa godhu. Amiin! Allahumma amiin. Amiin! Warra makiinaa kana laffee akka baatu godhe, obboleessa keenya qaalii fi kabajamaa, kaadima diin ka ta'e, kaadima ulamaa'ii Haaji Muktaar Haaji Mahammad Taraddaa ka ta'ee fi akkasumatti Sheekh Jamaal Aliyyi warra jalan laffee fidees Rabbi isaan haa milkeessu. Amiin! Yaa Rabbi amiin. Amiin! Maal jettan? Shufeera Najjaashii ja ooluma ee. Najjoon. Ooluma! Najjoon. Ooluma! Haasinnisaa. Gaduma! Umriinsaa. Ooluma! Dheertuma ji. Dheertuma! Rizqiinsaa. Bal'uma! Allahumma amiin. Amiin! Sheeka keenya Sheekh Abdulaxiif Mattaan dabaala makiinaa sheekaa ka dhufe Rabbi isaa milkeessu. Amiin! Itaamoon ta'u. Ita! Ulamaa'ii keessaa namni dabaala makiinaa sheekaa dhufe tokko isaami. Makiinaan isaa makiinaa haa dhaltu aamiin. Umriin isaa dacha dachaan haa dabaltu aamiin. Yaa Rabbi warra gammachuuf as dhufe hunda milkiin Rabbi isin haa galchu aamiin. Warra asitti gammachuuf argamtan gammachuun qalbii teessan haa seentu aamiin. Anilleen ilma hangafa sheekaati jeetiin falmachuu jira. Hundee isaa maaddaa haraashii maaddaa ulamaa'ii guyyaa khamisa anumaamiyo. Dur namaan nama himaa Haile Sillaasee asabbaa hime bajaatu. Hundee isaa maaddaa guyyaa khamisaa katee sheenni isinuma dura qomannatti haa tufu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! Maaddaa tana tan zalaalam deemtu Rabbi haa godhu. Aamiin. Sheeka keenya ka du'aa dullumarraa achi haa fufu. Aamiin. Qabame. Qabne. Du'aa dullumarraa darbaa jirra. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nu hunda Rabbi nu haa milkeessu. Aamiin. Milkiin Rabbi nu haa galchu. Aamiin. Ijoollee suutii keessaa ka qalbii caba qabuu jira, ka hidhamee jira, ka dalagaa dhabee jira, ka ilmoo dhabee jira, ka fuudha dhabee jira, nama muraada Rabbi haa guutuuf. Eessuma argattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma argattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Horee wali qabdee tanaas guyyaa dhiyootti itti aarte. Allahu Akbar. Obboleeyyan kiyya namni namni nama horee horee waan kana wali qindeessitee halkanii guyyaa jala kuftee jala laffaatee hamma ta duree ishee Jamaalaaji. Akka kan kennu ibsa. Hamma ta duree ishee Jamaalaaji kan lammaffaan ishee Yaasiin. Ishee Yaasiin migaaratti jabeessu. Ee wallahi Sheikh Muhammad Usman, Sheikh Hamza, Sheikh Usman Qaadii Gursum, Amir Baari jarri kun miseensota ta'anii halkanii guyyaa lafa'uudhaan gabbaan ilaa irratti hin galle jara kana Rabbi haa milkeessu. Amiin jette moolamiin. Aboo jarri kun lafa'aniimi. Ooluma ennuu. Anis jara wajjin jira ooluma. Asinni isaanii. Allahumma amiin. Yaa Rabbi keenya amiin. يا ربي رزقي في ديبي فدي مدنا نجيبي يا ربي رزقي في ديبي فدي مدنا نجيبي تدرانا باندبدلي أمارتنا غنيبي تدرانا باندبدلي أمارتنا غنيبي دين من بنمتي تربي خرتني الديونك كبا خربي هركني ملكاوا ملكاوا وانت كان الكني ملكاوا ملكاوا وانت كان الكني hangama kiyyaana sirratti isin dhaaba obboleessa keenya sheeka keenya aalima Sheekh Abdulatiif Mattaan dhaamsa gabaabaa du'aayii gabaabduu isarraa dhageeffannee achi booda du'aayii khatmii sheekni nu godhee sheekni nu gaggeesse du'aayii sheekaa fudhannee yaanaa ni ta'ami waliif gallaami cal jaa dhageeffadhu.